dubbat dhuti birri wali aggaacanii ummaa walitti hin guurre baasanii mana madaamiitti haa galtu. Sii galee? Kamdii zaammanni biraan jiru. Fedhii ta'e madda bifti. Badin kiyya maali? Badin na atillee badin qabdu inni illee badin nama jettee ati haasoftu laal duddaaf gara waan ta'eef ati waan yoo rakkoo duddaaf gara yaani kana fahamu na fahama yaani giltsiidha dubbiin sii galee dubbiin giltsiidha giltsii si hime giltsii si hime bara Maryam. Anillee wanni cinqamuuf hin jiru atillee wanni cinqamtuuf hin jiru atillee as bira yoo ka miidhamaa jiraatti an miidhamisiin hin jiru anillee akka miidhamuun fedhu mucayyoon kunillee akka miidhamtuun feetu jettee namaatiif jennee Faati laal wanni ati haasahaa jirtu ilaa ammaatti jechuudha waan an haasawuun duddaaf gara kana barte yoo na fahamuu hin dandeenye laal yoo ani sirri fahameetu ni garuu borullee hin dhuftiisiin jedhaa fahamee jira sirri fahamaan fahamee jira garuu sindii kun jaraara dubbiin kun waan anamma haasa'e laal wanni ati haasofte duydaa fi gara akkamitti duydaa fi gara fahamee giltee sitti ma wanni ati fahamte wanni ani fahame maali naan jee mucayyoo tana seeraan dalagataa jirtu ka anaan walii galtee taa'aa jirtu ka yookaan fakkaan na waliin deemaa jirtu keessaan dhufanii akkana si godhaarti Maryam akkana si gooti Maryam akkana si gooti na'am ila laal nagay Maryam qoricha akkana si gooti waan akkana si gooti Maryam si jaanjessite maal jette anuyyuu quba qabaami Sigale waan kana beeku baga baasu ko baga baadhu baadhe riikardi hin qabuun Maryam akkana si gooti Maryam akkana jalaa bahi warra mana madaamii akkanatti wanni matakka dalaganii akkas godhanii jalaa bahi ifaa jedha sillee si aarsa sigale an dhugaa kee dhoksuu dadhabee miti kaleessa gaafa yookaan isiin akkas jedhan maraattuu jedhaanii turan har'a garuu Maryam akkana si gooti riikardi qaban Oromoo akkana si gooti akkana si rakkisti akkana si boochisti kanafu isi biraba imana madami sani matakka sani malama dikani irafti godani me nama kana haso nama sani matakka lama irafti godani laal fati kasani lenan jinkin sagale an shari sirra gode san kessa gize Maryam qoricha si obafte amma iman ngane fugar Maryam sirra dubbatara bar akkana si godani wana akkana si godani kotu nu hinjira gareedhaan hinjira ijoollee arargeeti nu gareen akkana hinjira ijoolleen saartuun faallee si jirani intanaan faallee si jirani suudii nuti akkanatti wali garmoofne akkana si goona isiin akkana si godhaarti mucayyoon akkana si godhaarti wallahi azim riikardi qabaan qasaman billahi isin dhageessi nama kuma lamaami inta azabdan akkana si godhaa jirti ijoolleen teennani jirani gamtaa taane gruppii taane waan akkana kana si goona dhiisi ofirraa viizaa isii kenninaafi ati dhuftee mana madaamii isaanii matakkaa lama miicitee achi booda iraftiidha giddiidhaan si dirqaa jiranii si argaa jirra waan akkanaa si godhaa jiranii wallahi akkana jedhanii qasaman billaa riikardi isin dhageessisan an aaree arafaat tanaa bilbile isin bira jirti gino wanni akkana isin jedhaaran warri si gorsaaran Maryam si miidhaarti Maryam si balleessaa jirti Maryam waan kana si godhaarti jedheen lakki nan goone lakki akkas nan goone lakki akkana nan goone jetti mucayyoon warri sunoo arafaati sagalee qabanii ijoollee shan ijoollee ja'a ijoollee Suudi Arabiyaa jiran ijoollee Arabgeeti nuti akkana si goona gruppii taane ati maal godhu saani matakka lama miicitee wanni jetta isiin walii gadi si oofti saa 24 live irra si teessisti akkana si gooti kanaafu bakka nu amma mari'ataarra waliin gurmoofne si baasna waan kana mee itti yaadi mana maalii galtaa sagalee qabaan sinii galee waqasaman billaa sagalee qaba sagalee sinii baasa yeroo amma jiru kana jira wanni akkana isi aarsa lama kaleessa gaafa nuti akkana jedhaa turre kaleessa gaafa mucayyoon tuni maraatuudha jedhaa turan waa wayii gochuun ni danda'ama har'a isiin gadi adabattee dalagaa eegattee jennaan har'a isiin gadi adabattee jijjiirama yookaaniif nama mul'ataa wayii taatee jennaan ani fati ila mucatti waliin deemuu dadhabne mucatti gizee tokko yoo loleen gizee tokko yoo isi aartii akkana jedhaa anama Oromoo himuu maal wanni godhan hin jiruuti akkana jedhanii kanatu aarsa sinii galee kun immoo kaleessa yeroo dagafu godhuu qabanitti isii waan meeqa gootee asiin geettee jennaan har'a isiin si miite har'a isiin akkana si goote jedhanii dhugaa isii aarsa kun garuu atis dhugaa kan kee sirriitti qabda sii beekuu qaba namni argaa jirra garuu akkasitti arafaatiin kontirool gaafa ati goote arafaatiin gaafa ati qabde ummataan gahuun sirrii ta'ee ummataan geettullee ummanni waa takka siin godhu yoo arafaat si faana deemaa jiraatte waliin hin deemsista dubbatuun illee rakkoodha miti yoo garuu akkuma ijoolleen sun gorsitu akkuma ijoolleen sun jettuun san dubbiin ta'e si jibbisiisaa jira yoo si dabbaraa jiraate hin himatuu hin dandeettu siin jechuu barbaadeeti si galee kanaafuu lakki waan kana haa dhageettaniif malee mucayyuu jaaladheera na faana deemaarti damooza na jaalatteerti lakki yoo jettu kinoo si faana deemaarti nuu argaa jirra waan sanirra darbee mootu naa ta'an jirtu akkana na godhanii gaafa itti amantee jetteen namaa kun naan taane waan biraan na oofanii na jibbisiise
Arafat man wani man dalaga ma si wani si tunatti hafu taataadha hoo ka jettu ta'illee Fati na dhageessa. Ani mucayyoo jechuu namni sunsumni badaatu waliin bu'a masalan namni mana tokko keessa jiraatu sii galee ani mucayyoo waliin deemuun dadhabne. Mucayyoo tana jechuu akkaanuu ta'e akka maleenuu ta'u. Akkaanuu ta'u akka maleenuu ta'u fuudhee eega yani eega na bira geette dalagaa isii itti fuufaa jiraatte har'a jala galanii Maryam qoricha si obaafte jechuun bor osoo micattii tana mataan bowwaafatee maaltu taa'adha kan natti dhagame. Sunsan har'a Oromoon akka dhageettu har'a Oromoon dhageesse boru ammoo jechuudha. Mucayyoon tun nama anisiif mas'uulaati. Mucayyoon tun nama kiyya. Mucayyoon tun lafeetiyya. Boru ammoo akka biraatitti laal namni kuma tokko as jala taa'u keessa nama meeqa kan mana madaamii diina afaan hin beekne bira hojjetaatiin jiru. Har'a osoo an fakkeenyaaf osoo mucayyoon tunuu rakkattee afaan itti nagaafattanii hin beeytan. Akkamittiyyuu ani jechuudha. Ani falfala hin dalagu fala malee yoo dawaas taate waan nama fayyisu malee waan nama miidhuu miti. Akkami kaleessa mucayyoon tun isimaayyuu haadha dhibamtuu qabdi masala mucayyoon tun. Maal ta'e? Nagaa jira. Duubadde Fati akkam baay'ee kee ol deebu? Okay. Oromoo. Fati. Ayyuudha sagalee isa isin. Mee mucayyoon tun masalan hangarraan darbuu fi mucayyoon tun nama haadha dhibamu qabdu nama haadha fi qarqaarachuu fedhu maaliif waan hin taane anallee garaan hammeessanii waan hin taane oofanii mucayyoo tana keessaan dhufanii akka isiin waan tokko rakkuftu maaliif godhanidha. Kana ammoo jechuun namoota tokko saniif dubbachuu osoo hin taane Harargee keessallee namni aqlii qabu jira namni waa yaadu jira. Isinii galee kutaa biraa keessallee namni waa yaadu jira. Kanaaf boru yoo rakkoo wayiin fakkeenya mucayyoon tun mataan usii bowwaafate boru akkas naan jechuun hin hafu. Oromoo bira darbuun bareedu. Oromoo bira nama dhibbana haalami walaa Oromoo bira darbuun bakka gurguddaa bareedu. Nama isin beekne amma isin beekne bira. Dalagatee mallaqa dalagatee dhiqattee dibattee Hojiilee isaantu si bitaa dhiqattee dibattee araba bira. Dalti sintaane. Sagalee asirraa inni fakkaatamee qo'a akkasii. Laa lubbiyyee illee waan jettu. Lubbiyyee dhala. Moobila kiyyaan fuutullee ni naqa itti lubbiyyeen illee eegi. Qo'e. Speakeriin dhagamaan jiru na fakkaata irraa kaasa. Qo'e. Inni dhagayamaa. Dhagamaan jiru asiin isin dhageessisa. Dhageeffadha. Saana madhiitaa mana dabtaa huccuma miichaa malee waan biraan goota. Oromoo bira dalaguun bareedu miti wala siiftaa naannoo jeetiin hin jiran ani jeesira. Oromoo bira kuma dhibbana haalami wala Oromoo bira dalaguun jira Oromoo bira dalaguun bakka gurguddaa bareediti. Nama isin beekne amma isin beekne bira dalagattee maallaqa fayyadattee dhiqattee dibattee huccuullee isaanii siibita akka fayyada jiraachuu tura bareedduudha. Garuu akka misalaan intalti isin taane. Meestii biti sagalee Intalti sintaane jetti doktorattiin. Akkasii isin ta'a dhuftuu huccuuti yoo dandeenye miidhagdee hin jira. Nama subii akkasitti gisee dhuftetti nima. Osuma dhalan taane nageemaan itti himee ishiin nageessitee jechuun ishiin elloo isii jala dalagee maallaqa biitaatii kan akka kafaluun ofitti immoo isuma bira dalagee akka maallaqa baatii naa kennitu. Adda baafadhee isee mareettee siima malee rakkoo mana keessatti akka jirtu rakkoon guddoon islaama dalagaan tunu raatii mite rakkoon hin jirtu saadaati. Mucayyoo rakkoo hin qabdu bara. Yoo dalagaan tu siraatii mite isillee kanarraa naa kennitu isillee anamma isii calaa naa rakkatu. Wallaahi naa jedhu. Namni jirtu beekaa sana maaf hin jeemale amma warri mana madaamii kanatti ganama subii nama haata suman ganama subii haatan daleeda. Dillee namaa kun saadaati akkuma namni dalagu kanatti dalagatee jiraata beeku. Kanuma waan ta'eef akkasiin ja'a. Isa kana wajjinu zaanfadhe seenee zaanfadhe baay'oo nama inni gasnetti argateen jira qabu baattii balaa biraan dhabbuu mana keessa. Sanumaafuu akkasii qobsee dalagadhee irra dirtii qabu kiriyaa biyyaa qofree taphadhee amma ijoolleen gadda keenyaa mustaqaa jettu wasitti hafantee jettamu maartii mustafaa jettamu hundi suuti jira. Madaa'uma jala dalagaa jiran maali?
Fatuma kanaan egaa online irra jettanii nagattanii online hin gurguramtu. Anillee namillee na cabaa isillee kan namni waan dalagee waan kana kafalu kamillee cabaa. Ani rakkoon qabu maallaqa isin irra baaftillee nin kannaafi aayidii fi qaama biyya sanaa kannitu andeemeetiin cabsee baay'isee akka hiriyaan tiyyamnaa madami dalagatutti dalagadee warra kan jirre gargaaree illee gargaaraa. Fatiijii gurbuma kana gaafadhu. Achiin booda nuti ijoollee danda'a jenneen qamuraasaatiis ni beeka. Yoo ishiin gurbuma kana jala haftee maallaqa narraa hafalaa jette itti hafaluufis qophiidha. Gurbaa maal godha? Gurbaan an jijjiiramasii fedha malee gurbaa jala haftee maal? Nu maal irraa goon? Akkasitti immoo formaanni sumarra jira lubbu. Sumarra jira meeshaallah. Nuti yoo maallaqa narraa hafalaa jette irraa hafaluuf qophiirra jirraa beeka. Wallaahi bakkannaa halaalaa takka hin kafaltu. Halaalaa takka. Saadana himte hangan isi afaan isi terra dhagahu nun afaan kee terra dhagahu tuma use malee saadana himte mee akkam sila ati beeta falli ati argattu osoo dalagaa argattee deemte achi booda gadillee baanee dalagaa takka akkas haala itti si uumullee malee ni dhoyna. Me ati hali qilleensa fuuldurri gizee akkatti ilaaltu akkamii akkuma saadan naan jette saniire moo akkamii Tuwatti fatiin mari'achuu ni dandeenya bara manamadan dalagadhaa manamadan siraan akkasiteen Nama furi. yoo jetteenis bareedduudha. Takkaati yoo laal manni ati jirtu sun siin taane gabbaatee Oromoo dubbattee Oromoo maallaqa isii cufte Orri kee haa waddu bada. ayidii qaamateetii harka seeqannete akka meedee dalagachuu ni dandeessa. Ilmi ilaala. Galtee osoo madaafii jalatti Nama keenya. madaama masin dalagu akka baatitti qaamatee saddeettee guuttattee dalagachuu ni dandeessa. Wallaahi dumbulloo takka asiin kennan ijoolleen akkana jedhamtu. Kantaame namni akka gootu taate haala shan dalaala. Ijoolletti ni nima mallayni halkanamee qaamatee harka seeqannete akka meedee duuba keessa dalagachuu dandeessa. Meedoo tokko dalagattee dalagaa dhuunfaateetii akka isheen amma dalagattu kana dalagachuu dandeessaan siin jedha. Dubbiin akkasittuu nama aarsa. Dubbii kanatu isiillee aarsa. Dhugaallee qabdi isinii galee silkii isii irra argiti. Silkii isii irra dhageetti. Mucayyoon ilma haasoftee silkii isii achuma gatti ni yaan qabdu. Haa gattuyyuu haa dhiistuyyuu. Ati kaisiin qoricha sobaaftee kaisiin qoricha sobaaftee sanillee madhageessisa. Dubbataa jira kana caala dhagaye namni hagana yoo dhagaye hin beeka. Saayikoon namaa hin galaafi. Anamma akka atillee cinqamtu hin barbaadu. Madaam dhugaa qabdaati sii galee. Dhugaa sirrii qabda. Kabaa kuminni beekaa ka argu ni arga. Garuu waan jaalattee jibbitee itti dhuddee itti maal taatee haasawni akkanaa kun akka 100% sirraa hin cinne beekuudha qabda. Waan siin jedhu keessa homaa wanni gootu hin jiru kana beekuudha qabda. Kana naa amani yoo lakki hin beeku jette wallaahi hin araffanne ati dhugaa qabda. Maal kinoo wanna akkanaati dalaysiisaan jiran hojjettuu kee namni gaafa si jana jannu ta'e si jalaa waan hin argine itti jedhu ta'e siin ajajamtu siin illee sii galee waan ati jette siin dhageettu lamin mircaa gara sii qabdi waan ta'eef lamin baalaansii nama achi gara sii support sii godhu qabdi waan ta'eef yoo ati waan akkanaa godhi jetteen siin dhageettu yoo ati waan akkanaa godhi jetteen sunuunaa jiran waan jedhu sitti xabbarti. Gaafa kana dalagaan keellee hin bada. Gaafa kana maqaan keellee hin bada. Sii galee maqaan keellee hin bada. Dhagee nafi xachiisu dubbii afaan nama hin qabini. Laal kaa nama main pointii siin jechuufi uummannis dhaga'e nama 2000 wayi hara Mariam. Gaafa kana dalagaan keellee hin bada. Maqaan keellee hin bada. Maqaan keennallee hin bada. Akkasiin jedhan namni Oromoon akkasiin jettu akkumaatu agartu gaafa yookaan kaleessa isiin akkas turte maraattu yoo jedhaa turaniin har'a mucayyoon tattaafachuu eegallaan waan hin jirre summii garanaa garasii guruppii uumanii guruppiidhaan itti haasanii mataa zorsisaaran. Kuni amtee atis mataan boodas waliin naka'aa itti yaadde hin araffanne waan wayii gochuu ni dandeenya. Ammuma kana yoo garuu kana dhagaye uummanni gurra buuste akka nama tokko dhageessiste amma booda hoo waan isaan jedhan kana hin dhagahu yoo ka jettu ta'e
itti fuftee Arafaatiin faana deemta. Lakki ammumarraa iyyuu wanna akkanaatu jira. Boodatti nan tursiisu, boodatti nan azzaallaqu, boodatti rakkoo biraa fida. Yoo ka jettu ta'e akkuma jedhan san kinoo nama 5 moo nama 4 na bira ni jirani. Guruppii godhee birrii irraa baasnee kafalla jedhan san haa kafalanii mucayyoon tun mana madaamii galtee hin dalagatti. Siigalee amma kanuma lamaan qofa akka ifa ta'uuf barbaada nama. Atillee nama irratti akki lakki akkana jettee namaatiif malee borullee wanni akkanaa yoo dhufe ni danda'a akka jettu barbaada. Waan biraan qabdu bircaa. Lakki hin danda'u yoo jette bakka Arafaa gilxiisi hima Mariyaam. Lakki hin danda'u yoo jette bakka ammuma warri ina gaacana jedhu sun haa gaaca'u mallaqaa mi kabaasti wanda biraan barbaadu jedhu kanarra. Homaan goonee nati. Mallaqaa mi hin kennama mallaqni Arafaatiin bakka wayii mana madaamii jedhan san illee haa ta'u hin galchan. Dubbiin dhumatte bakka dubbiin biraan jiru. Borummoo qaaqni akkanaa dhufuun isaa hin hafu isa itti amanaan amala ojandaa Oromoon beeka. Hin hafu sirraa itti amani. Itti amantee waliin deemaa jettee nama abbaan fedhe waan fedhe haasa'u hin dhaga'u mucayyoon tun haa jijjiiramtu akkaan jedhetti hin jiraachisa yoo ka jettu ta'e Arafaat jettee namaan dhageettu kiyya malee yoo ka jettu ta'e waliin deemi. Yoo waliin hin deemtu ta'e harruma kana yookaan ammuma kana hin danda'u warroota sanitti naa dhaamifati naa dabarsi jedhi kenni Oromoon as jirtiimi warroota barbaannee sirraa zoorsisna bakka akkanuma jira dubbiin. Dhugaan jiru kana amma laali kaafati asirratti jechuun fedhii kiyyaaf kan kee qofaa miti. Ishiin illee nama fedhii qabdi galee. Kaisii keetiin wal qabata. Ati jaalattee jennaan si feete. Isin lamaan wal feenaan akka feetan godha. Garuu namatti as baatanii akkana na gooten jedhin. Wayifiin siin jedha. Mucayyoon tu ilma namaati dogoggorullee dandeessi. Voice san keessatti hamtuun isiin dubbatte garuu baay'inaan akka hin jirre ni beekta. Hamtuu isaan tutte achitti as waraaba malee agarteeti jirta ati. Haga tokko saa. Ani argi anamma 100% maaluma si himaa rabeetta lubbu. Mucayyoon tun duuba si yoo kasin baasne ta'e biizinasa kee irratti yoo faayidaa siin galchine ta'e yoo ofiillee hin galchine ta'e inuma itti dhiisisin jedha. Yoo kasii galchitii itti amantee waraqaa wi dalasiistee fi bakka haala kanaan waliin itti fufa jettee namaa dhageennee. Ani tokkoffaa waraqaa kana ani tokkoffaa ID kana kanin xumuree fi waan boru dhufe edana rafnee kaanaa rabbii beeka yaafatii fi. Digalee. Edana rafnee kaanaa rabbiitu beeka sun amri rabbii harka jirti. Arafaattuun akkanaan itti fuufti moo hin jijjiiramti moo rabbitu beeka namni fakkeenyaa fi adada buluun tarii yaada galfata adada buluun faayidaa ofii beekaa deema adada buluun waan isa baasullee beekaa deema sii galeemi. Sirri namni kun immoo waan beekuu qabdu nama sillee gargaaree ofillee hin gargaarre gaafa ta'e asumatti irraa kat godhu yookaan nama ofillee maaliifin siin jedhe fati biyya namaa kana keessatti takkatti idaa namaa keessa achi seenanii haga boru Oromoo isii rakkoo keessaa baaftuufu jechuun takkatti idaa namaa keessa achi seenanii jennaan keessaa bahuun hin jiru rakkisaadha. Ni dhageessaami. Tan amma san main point isi himaa jira baran main point atemma rakkoo keziim. Ani mucayyoo isiin kuno isiin fedhii laal isiin fedhii Maryam tunnaaf hin taane yoo jette fedhii isii hubattee jechuudha gara jirutti hin deemu. Isaantu maal jedhanii hojii bakka gizee seentu waan biraatiin dabarsi ofiin hifattee gaddi darbiti jedhanii ani ilmoo namaa kana itti amantaa siin jedhaara marooti ilmoo namaa jarri jette sun gadi hin darbine dhimma isii hundaan xumureefi jechuudha kana fedhii isii haala itti amantaa siin jedhaara 100% isin dhiisanii haala kanaan Arafaaffaan deemuun si baasa mataa si dhukkubsa faayidaa si qaba itti deemu. Isin deemsi nafaan qoy aniin tun ta'eef laal faati akkasimiti aniin tun ta'eef isin tun deemti nafaan kunoo gaafa haa ibsattu yaada fi ummata kanarratti. Isin hin deemayyuu gaafa jette siitaati miti bar sanii miti waan naan bar maal taate ati isin siitaati ati isin siitaati situ be madaami isiiti situ damooza isii kafalaa fi bar dirqama sirraa qabdi gaafa hojjette damooza kafaltaa fi miti kafalaa fi jira tahus yaafati fi ilma namaa kana na ilma namaa kana masalan nullee mana madaami hojjennee argineerra osoo akka nuti waa yookaan galaaxii wayii hojjennu fuudhanii gannu darbanii dilli kun biyya namaa taa'een jijjiiramu sii galeemi. Dubbii kiyya kana dhiibatu booda ansumaaf siin jedha.
Mucayyoon tun an hammallee 100% isiilee garaan agaras wanni qabuuf hin jiru namuu obbolummaa kanan gammaa waliin taate. Obboleessa maaliif hin dhiibba? Mucayyoo dubbadhu fedhi fee har'uma Namuu obbolummaa waliin taate fedhii isiiti miti an arafa anam nama tokko akka dhuunfaa kiyyatti dubbadhaara dirqamni illee narra hin jiru akka nama waa godhuu tokkotti dhuunfaa kiyyaan dubbadhaa jira si'iif garuu si himaa jira Maariyaam isiin tuni isii nama beewaa wayina dhaga'uu diddee isii miti ilaal madaamiin si ilaal si kadamuuza kafaluuf namni kun galii si galchaara galii inni si yaa fati haa kafaluuf illee haa kafaluuf hanguma fedhellee haa kafaluuf. Daawwataa jirti jedhee bara arafaat si baasti situ murteessa malee isii miti bara isiin naa taati gaafa jette ati moo gaafa rabshaan biraa boru dhalate naan taatu gadi bahii yoo jette isiin murtee biraan qabdu gadi bahuu malee. Situ haadha iqaamaa gaafa istireetu tu gaafadha. Haadha fakkeenyaaf laali haadha fakkeenyaaf jechuudha taatee boru ta'uu dhabuu dandeessi. Siigalee waan boruu maaliif naasu? Mas'uulli keetis hin jedhaara kan ammoo. Mas'uulli kiyya sana nan laallata waan boru ka boruu dhiisi gayban hin jiraannaaf hin jirru yuun beeynu. Jechaan alma haasaa gilxii yoo ta'e haasaa ma gilxii si himaara. Maa kana muluu si rakkisee maaltu rakkinna si geessee siin jedhaaraan Mariyaam maal taateeti? Mariyaam si deemti atiitu ajaja malee. Waan geessaatu argitee uummatuma akkana mucayyoo tana dalagachuu dhorkeetii wanna jechaa jiru bari. Mee arafaati maaf kenni? Arafaati kennee maali isiin si ta'a hin beekan arafaati. Arafaati barsiisii taati. Si jaalatti bara hin feetii bara. Arafaati miti meen poointiin arafaatiin feetee si faana taa'uu ni feeti. Si galee waan boru dhufu waan laale waan boru dhufu na naasofsiisin kaa gahee bara anuu jiraadhaa boruu san. Isiin jiraadhaa mucayyootu haadha gaarii taatee boru ta'uu dhabuu dandeessi. Si galee haadha gaarii ta'uu dhabuu haadha yoo fakkeenyaaf dogongora qabaatte boru sirrachuu dandeessi. Har'a miti waan akkanaa kana ka dubbachuu qabnu osoo waraqaan sirreessin dura ture si galee ati waraqaa isii sirreessuun naa taati itti amanteedha alaatti natti. Malee sirreessineef yaafati bar biyya kana keessatti fati ilma namaati bar maaliif hin sirreessineef boru gaafa si idaa keessa galte hin sirreessaaf ifati maaliif akkas jedhu. Itti amannaani ka kana siin jedhe bar jettee namaa hin dhaga'u gaafa jette waraqaa kana sirreessi. Amanuu baadhuu eega mucayyoo tana biyyarraa fide dirqama waraqaa isii fixee fi waan isiin balleessite gabbee dubbachuu qaba. Kan itti nyaadhu malee idaa nama idaa mootummaa keessatti. Mucattiin badii maal qabdi? Mucattiin badii maal qabdi? Silaasiinuu badii qabaatte an achi isii fidee qilleensarra isii dhiisuun kayri man qabdu. Ammallee dirqama sirra jira kaa dirqama san fudhadhu yoo dirqama hin fudhanne immoo nama biraatu isiirrallee dirqama jira. Laal isiirrallee dirqama jira anarrallee dirqama jira. Suni ka dirqama keenya lammanii isiillee dirqama ofii beekti anillee dirqama kiyyan hin beeka. Okkoo mucayyoo waan balleessite hin qabdu ammas biratti barsiisa si fedha jetti ammallee waan biraa maal dubbatti? Fedhii fi haadhatti waan garaan jiru rabbii beeka. Wanti isin himattu an arafaasitti si faana taa'uu ni feeti arafaat. Arafaatii miti rabbi. Maaliif ati gahee baasii garatti beekama? Ani waliin jiru waan isin yaaddu hin beeku. Hayyee arafaat sirrii dubbadhu. Salaamu alaikum. Maa mataa dubbanta waan namni siin jedhu dhageessu. Mana mi'aati mataa kasi banu jira. Mataa nu garagalchite. Anamma gaafii takkaan si gaafadha arafaati. Warroonni dheengadda akkasii sitti bilbilaa si janaa akkana siin jedhan santu siif tahamoo Mariyaam sii taatee damooza isii kafaltee isii faana jettee namaa dhiistee waliin jiraattamoo lakki arafaat naan taatu Mariyaam naan taatu amma nama daamii galaa yookaan bakka biraa garaa namni sun naa sirreessee waraqaa garas bahee dalagadhaa waan jedhu naa deebise. Lakki naa taatu Mariyaam akka fedhellee haa ta'u isiin naa taati isii faana taa'a isii faana jiraadhaa naa tahee jira jettee nama takkaatu hin barbaadu gargaarsa nama takkaatu hin barbaadu damoozin isiin naa kafaltu nagaa dalagaan ani isii faana dalagadhaa jiru naa tahee jira. No lakki naan taane narraa naa jijjiiramu yoo dandeessan waan akkana waan jedhu waan lama lafa gaa'e. Ani duraan dursee dhugaa rabbii dubbachuuf ani duraan dursee illee yaani haa ta'us haa ta'uu dhabaatus gaafa tokko ani akka nama takkaatti isin cinaa dhaabbatee na fidee rakkoo nanaaf isii jiddullee hin jirtu afaan namaa maraataa fayyiseeti fayyaa maraachisii galee waan ta'eef ani marri uummanaa wayya gaafa rakkoon cinaa dhaabbatee mana keessatti illee rakkoon irra fidde hin qabdu isuma faana jiraadhaan hanga rabbiin na jiraachisa. Haala damoozaan haala yookaan gama biraa dhiibbaa sirra gahuun si cuucuudhaan Mariyaamonni isin sirra geessite jira. Takkan jiru rabbiin narra ga'a.
control fi godhuudhaan wanni akkana dhiisi siin jechuudhaan wanni isin sira geessite jira. Injo. Asbiratti immoo gaafii dhugaa Mariyaam akkasi gaafadha. Mariyaam si'in sa'aatii 24 laayivii irra taa'i siin jette moo sa'a muraasa sa'aatii 2 taa'i iraftii godhadhu akka namni si yaadatu ta'ee irra taa'i siin jette moo sa'a 24 ofii jaalattee irra teessa moo Mariyaamtu irra taa'i jedhee si as gaddada. Ofii xiyyaafin taa'isin zaanirraabee zaanirree Mariyaam si'a meeqasitti kaatee sa'aatii 2 ol irra taa'in jettee alaarmii si guuttee beekti moo lakki irra taa'i isaa alaaxul siin jettee duubaan si dirqiti. Sa'aatiin itti himtee saan seeni saan baay'inaan jettee jirti. Sa'aatii kana seeni sa'aatii kana bayi situ seera san cabsee sa'a 24 laayivii irra ta'a malee Mariyaam sa'aatii 2 ol akkasiin eeyyamne seera moo seeraa miti. Seera. Yaani guyyaa keessa sa'aatii kana irra taa'i sa'aatii kana uffata kee miiccadhu sa'aatii kana iraftii kee godhadhu siin jette moo siin hin jenne Mariyaam. Naan jette. Sa'a 24 ganama laayivii seeni haga galgala laayivii irra taa'i siin jette moo siin hin jenne Mariyaam. Naan hin jette. Siin hin jenne. Fedhii kan keeti sa'aatii 24 laayivii irra teettee akka feete haasa'uun irraa bahi jettee si'a meeqa alaarmii si guutte moo siin guunne Mariyaam. Na guutte. Alaarmii san situ shawwade moo alaarmii si shawwade. Ofii kan keetii alaarmii jala dabalte moo Mariyaamtu si as gaddade. Ofii keetii irraa bahuu didde moo Mariyaamtu bahi siin jechuu didde. لا أنا سلكي نمان رب البلين أجيك سالنتي وري نقرر المهم ساعات أنا وجدت بسيتي مريم قلقلة عرفات ساعتي لمرة حاجة ساعات هجنا إرتاو قبدا قلقلة مو ساعتي هجنا حاجة ساعتي هجنا أونلاين يغرغرو قبدا وانجلو سيباستي جرتمالي جنا مرة حاجة قلقلة وان بهي أونلاين رتاي جديتا دوبان سيت ديبا يوغاني تاي أونلاين روان سنجت قبدي no isi waan naan jette hin qabdu za'allee natti himde zaa kana jettee tartiiba na qabsiistee jirti yaani ani zaa ani beeku rakkoon tiyyasanii yaani takka janiitu mala majaanii inshallah hin bara ubri rabbi nu adeeru fayyaa nu taatahu akkasii siin jaa ummata sanamma beektaati biloog ofirraa gootee hunda sa'aatiif amma Mariyaam jidduu keessan qirreetaan jira damooza irratti dalagaa irratti wanna itti qirree jettu qabda wanna itti si dabbaru wanna itti Mariyaam si as qayyamte qabda hin qabdu sii taatee mi Mariyaam naatoo bira kuttee naatattaate ayyee ummanni si janaajjanu sunoo akkam ta'uu qaba waan na jaraa dhaamtu warra keessaan dhufee lubbuyyee mana madaamii dhaqi sa'aatii 2 qofa isaanii miicitee achi booda akkana yaanii saamunaa isaantu si bita warra jedhu saniif maal dhaamtaaf naa tahee jira narraa adabadha Mariyaam naa taate akka haadhaa naa goote akka obboleetti naa goote akka sarraatanyaatti damooza koo naa kafalti narraa taa'a naa taheera jettaan immoo lakki naa koottaa naa gurmaayaa bakka kana na baasa rakkoo keessa jira jettaan. Ijoollee amma waan Mariyaam sitti himte waan singaliin jira biroo na dhagaye maali beektaa amma kan si gaafate kana qofa naa deebisi hin deebista itti deemta wanni an si gaafate ummata saniin naa tahee jira Mariyaam naa taatee jirti dalagaan an dalagu naa tahee jira damoozni naa kafalamullee naa tahee jireenyis naa tahee na dhiisaa Mariyaam ima bira taa'a araba ho'iituun barbaadu mana arabaa dhaqee isaanii dhiquun barbaadu jettaan immoo lakki mana arabaa dhaqee ka isaanii dhiqu san naa suqa yookaan bakka san na galchaa hayyina gargaaraa jettaan ummata sitti barreessu nama 5 6 guruppisan dhaamsa maal dhaamtaaf. Okay ani dhaamsuuf illee hin jiru yaani saatoo dhabaatu sun danda'in beektaa dubbachuullee hin fadhu dubbiin guddattee farratti hin fe'anii qarooman gabaabatti alaa kulli haal. Dhagee maali waan raajii hin qabaa. Takka si duubaan jirti Mariyaam arafoo waan si gaafadhu keessa Mariyaam wanni isin si sodaachistu jira. Hin jiru. Wanni nagaa si dhoorgitu jira cinkii waa wayii dhiisa kana dhiisi waan si sodaachistu wayii jira Mariyaam mana keessa. Hin jiruumi ati firiidhaami. Maalirree wanni rakkoo sirra jiru jira rakkoon sirra gahe jira haga ammaati Mariyaam hin biratti. Wallaahi dhugaa rabbii dubbachuuf bishaanii nu dubbatti hin dhoytu yoo magaalaa baatee yoo fi bittee naa bittee dhufti siree takkarra uffata tokko uffannee hojii bulle. Laalame ummata laalame jibbiinsa namaatii fi walitti nama diruu nama wal kuffisuu deemu nama danquu deemu laalame. An amma kan reefu aaree bibbee akkana dubbadhuuf Mariyaam himatanaaf maa akkana tasaqaayyaati osoo waan kana hunda gootu hin beekana nama isiin nattaaf. Nagay waan isin jiru jira. Saatoo dhabaatus ati waan takka waan singaliin jira asoo reefa san keessatti
gazee hedduu haasa'u guddiste dubbiin namaa singaltu beeytaati. Hedduu gazee haasa'u waan singaltu isiin Arafaat haatoo saatuu dhabaatus namnaa fi isiin already afaan takkaasoo inaa waliif gallaa waan jiru hanqina jiru wal sirreeffachaa tartiiba wal galchaa karaa dheerallee hojii deemuu dandeenya. Tarii namni afaan waliituu hin beekne biyyaan baa kana keessatti mana Arabaa sanillee jiraachuma jira. Ani wanti niin irraa qomee wanti niin irraa aare jecha isiin qoricha si obaaste duru qoricha si obaaste si dhamaaste takka sagalee itti qabanii akka waan namni dargaggeessu jiru akka waan dhiibbaa dargaggeessu jiru sagalee itti qabanii akkas jechuunis lama. Sani malee wanti si aarse Arafaan siin taane waraqaa maarre. Waraqaa siin taane miti. Atillee akka wayii Sasini jenne isin Arafaat irraa Mariam irraa afaan takaasu ina Arafaat Mariam irraa jara kana qabu ka danda'u si hin beektaami etama saratanyaa siiti boodigaardii siiti hojjettu siiti eega narraa adabadha narraa gattaa isin anaaf akka feeti Mariam qabu dandeessu anaat danda'a likkii isaanii itti himaa situ danda'a kana bar amma Mariam illee amma anama maal jedhaara Mariamin wallaahi qaasaman billaa dhoorguu hin dandeettu sirraa nafu jedhaaraan kan ammoo ka dandeettu silaati makkalaakaa maranii ka ta'uu danda'u si beektaa kana waan maaliin cufta beektaa isin hin galchu hayaati jireenya kiyya keessaa bayaa jechuun dandeettu ati ummata sanii bayaa jireenya kiyya keessaa kaleessa jireenya kiyya keessaa qaanqeena bumarra kiyya keessaa bayaa anaa miti Oromoon maal jettu yeroo mammaaktu qaanqeena bumarra butee gubdii jechuun silaa wayiin fatii lubbiyyeen jedhame akkuma isin artu kanatti har'asii galee isin jecha isaanii isin jaanin san yaanii sanii isi aarse malee hammeenyallee walitti hin qabnu tarii kumbula takka uffannee wal jala seenee furaashi takka yoo magaalaa baatee waan ofii bitattu waan fadhii xiyya nagaafattee baatee naa bitattu mana madaamii akka jedhanii miti bar kana kaasi kalbi mana madaamii bar akkasiin jettu saanii akkana miititee akkana akkasiin jedhanii miti ummanni farshoon. Oke, Mariam jechuun koo obboleettiin si mana madaamii keessaa Arabni sa'a 24 aliigot oofee yaani dhiibbaa adda addaa gaggeessu jiru sigalee aanirraa as jiraachuu jira bikka kana. Ansi gorsu yoo jiraate Oromoon maal jedhee abbaa dhagee obboleessa dubbii abbaa forii abbaa guurri abbaa duuba deemaa jira.